Ega farfanna keenya galata keenya fundura isaatti haarsaa godhee waaqayyo akka haarsaa qulqullootaatti nuuf asimatu ammallee farfannaa tokko farfannaa galata waaqayyo jennee isa farfannaa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkoon ameen. Galata waaqayyo galata waaqayyo galata waaqayyo galata waaqayyo kanyo nanogae kanyo nanogae galata waaqayyo Galata wakayo, galata wakayo, galata wakayo, galata wakayo, galata wakayo, kayo nanogae, kayo nanogae, galata wakayo, Galata wakayo, galata wakayo, galata wakayo, galata wakayo, galata wakayo, kayo nanogae, kayo nanogae, galata wakayo, kayo nanogae galata wakayo jajabada jajabada amati kisaniti jabada jajabada jajabada amati kisaniti jabada Sobano gava unindandamo Sobano gava unindandamo Sobano gava unindandamo Sobano gava unindandamo Jajabada Jajabada Amati kesaniti jabada Jajabada, Jajabada, amanti kesaniti jabada. Sobanu gava unindandamo, sobanu gava unindandamo. Sobanu gava unindandamo, sobanu gava unindandamo. Jajabada, Jajabada, Amati kesaniti jabada, Jajabada, Jajabada, Amati kesaniti jabada, Sobanu gava unindandamo, Sobanu gava unindandamo, Sobanu gava unindandamo, Sobanu gava unindandamo. Nistiko milatuga, Asumaniga ya Maria megifti ku kan jedhu filatame jira ittuma fufnaa jechuudha maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqullootiin farfanna ya Maria ya gifti ko miladu garako ya Maria
wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato ya Maryam ya gifte ko melado garako ya Maryam ya gifte ko melado garako nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato ya Maryam ya gifte ko melado garako ya Maryam ya gifte ko melado garako nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma keenu wajinato nagaan ilma Yesus Kristos Faisa addunyaa hunda keenya wajjiniin haa ta'u faarfannaa keenya Waaqayyo nuuf simatu yeroo ammaa keessumatti sagalee Waaqayyo hunda keenyaaf ni barbaachisa. Kanaafuu yeroo hundumaa kadhannaa keenya keessatti waan nuti irratti duwwaa Waaqayyo nu guuti jechuutu hin ta'in waan inni nu guute sanaaf waan inni nu kenne sana kenna saasa guddaa ammana jedhamee inaasa amne sanaaf galata kee yaa Waaqayyo jennee galateeffachuutu nu barbaachisa. Ala sana inni irruun ofuma isaatillee guutaa deemaa Waaqayyo isa guutaa deemaa ammallee irruu jireenya keessan keessa jiru irruu waan nu barbaachisu jireenya keenya lubbuu keenya foon keenyaaf illee waan hundumaa Waaqayyo nuuf guutu. Mana keessan keessa irruu jiru Waaqayyo siniif guutu. Jireenya keessan keessa irruu jiru Waaqayyo siniif guutu. Maatii keessan biyya keenya keessallee waan jiru waan irratti hunda Waaqayyo nuuf guutu. Mootummootiin nu guutuu hin danda'anu. Namoonni taayitaarra jiran nu guutuu hin danda'ani. Abbaan qabeenyaa fedhii keenya hundumaa nu guutuu hin danda'u. Jarri beekumsaa, jarri doktoroonni fi profeesoroonni nu guutuu hin danda'anu. Ammuma ta'etti nu gargaaruu danda'u malee hunda kan nu guutuu danda'u Waaqayyoodha. Ammallee irruu keenya Waaqayyo hunda keenyaaf nuuf guutu. Egaa guyyaarraa xiyyeeffannoo godhannee kan barannu wangeela Maatiyos boqonnaa 14 lakkoofsa 30 irratti waan jiru tokko ilaalla. Yeroo qabnu kanatti jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 14 lakkoofsa 30 irratti Gooftaan na oolchii jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 14 lakkoofsa 30 irratti Gooftaan na oolchii Waaqayyo hunda keenya amaarraa nu oolchu. Seenaan kun akkamitti barreeffamee jira? Haala kamiin barreeffamee? Eenyutu jecha kana jedhee? Jecha kana wajjin immoo eenyu faatu jira? Maaltu ta'ee? Isarraa immoo umurii keenyaaf jireenya keenyatti immoo maal hubannaa? Wanti nu hubannu kun immoo amantaa keenya keessatti immoo gargaarsa akkamii nuu kennaa? Isa jedhu mee ilaalla walii wajjiniin jechuudha. Taateen kun kan taate bara Yesus Kristos lafa kanarra qaamaan mul'atee barsiisuu jalqabee namoota isaa wajjin deemani gabaashan kan ta'u nama 5,000 abbootiin duwwaa lakka amanii eega barsiise eegatti dhihee boodammoo mee namoota kanaaf waan nyaatan kennaafi jennaan duuka boonni isaa maal gooftaa yoodhuma yeroo kanattillee maallaquma yookaan qarshii xinnoo see muraasallee qabaanne dhanneellee hin binna yoo jenne eessaa dhannee nyaata jira kana hundumaaf ta'u binna mee maalootuudhuma gadhiisteeni dhaqanii hundumti jarree magaala keessa galanii waan argatan funaannatanii waanuma nyaatan jirumti abarbaadanu. Kanaafuu nuyi jara kana hunda nyaachisuu hin dandeenyu hin qabnu jaraaf miti waan nu ta'uyyuu hin jiru jedhanii itti deebisan.
mee kana natti mininaati maal qabdu jedheen maal qabna qurxummii lamaaf biddeen shan malee waa tokko waan qabnu hin qabnu jedhanii itti deebisan. Mee isuma achi as fidaa jedheeni akkasumas immoo waan hojjetu gatii beekuuf mee namoota kana barachaa oolan kana dadhabaa oolan kana mee teessisaanii jedhee hundumtuu mee taasiniin jedheera barsiisaanii ta'aa jennaan hundumtuu isa laallata. Yeroo sanatti qurxummii lamman sanaaf biddeena shanan sanarratti fedhii isaa oolchee fedhii abbaasaa galata abbaasaa galshee galata hafuura qulqulluu galshee fedhii isaa fedhii abbaasaa fedhii hafuura qulqulluutiin tokko waaqa tokko gatii ta'eef waaqummaa isaatiin isinillee akka waan raajii yoo barbaaddan waan isin keessa irratti akka isinii guutu yoo barbaaddan kenna waaqayyo fudhachuu yoo barbaaddan kadhadhaa waaqayyo sin dhagaa nun jedhee nu barsiisuudhaaf gara abbaasaatti waawwatee abbaasaatti mee fedhii isaatiin fedhii abbaasaatti eeyyamni jaraa tokko gatii ta'eeraaf eebbisee galateeffatee biddeen sana caccabsee mummuree jaraaf kennee dhaqaatii iraafii jedheetti kennee jedha. Waan nama ajaa'ibsiisu biddeenuma shan qurxummii lamman sana hundumtuu nyaatanii kan irraa hafee ka'ee gara masooba yookaan immoo afaan minaan sanaa gara gabatee 12 ka'ee jedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Quubsaadha waaqayyoon keenya. Quubsaa abbaa hiyyeessaa irruu namaa kan guutu ummatatti kan abdii horu ala dadhabnu kan nu beeku dadhabaa kan jabeessuudha waaqayyoo galanni isaaf haa ta'u. Amiin. Eega kana taasisee booddeeyyuu gammadanii eega gaabeelofnee nu nyaachise kana caala maal barbaanna kana muuddanneetu mootummaa godhanna malee jedhanii galgala nu dhufe qotaa nuun hin jedhu aramaa nuun hin jedhu facaasaa nuun hin jedhu sakkanaati malee kan aangootti wal baasanu jedhanii laphee jaraatti isa muuddachuu gaafa jarri yaadanuu jedha. Yesuus duuka boota isaatiin gamasitti ce'aa jedhee bidiruudhaan laga sanarra akka ce'aanu taasisee uummata akka jarree lafa jiraatanutti akka deemanu eega taasisee booddee kobaasaa kadhachuudhaaf gara tulluutti wal ba'ee jedha. Gara tulluutti wal ba'ee kobaasaa maaliif al tokko tokko eega raajiin nu raawwatame booddee waaqayyo eega harka keenyatti fayyina harka keenyatti kadhannaa keenya dhaga'ee waan tokko nu taasisee booda isattillee lapheen keenya kaka'ee nuyi nama addaa of goone akka of hin laalleef ala raajiin waan tokko isinii raawwatu isarratti galateeffamuu kan qabu waaqayyoodha malee isin miti lubbuu keessanitti immoo isin isatti isa sinii taasiseef dhiistanii isa sinii ta'e sanarratti aangoon kan goote anatu kana taasise yoo jettanii kun waaqummaa waaqayyoo irratti isa hojjetame ilaaltanii isa hojjete sana irraanfachuu akkasin jalaa hin taane kanarraa baradhaa aranuun jedhu jarri isa muuduudhaaf wal isa qabuudhaaf muudamina addaa mootummaa nurratti ta'ee mootummaan keenya si'a ta'uu jedhanii isa filachuudhaaf isa nugusa ofii bulchaa ofii gooftaa ofii godhachuudhaaf jedhanii ala turan. Inni garuu yeroon isaa kanaaf miti kan inni dhufee qaraaniyo irratti amma inni wol jedhee fannoo sana irratti fannisamee ummata hundumaa bilisa baasutti yeroon isaa ganaa gatii hin geenyeef yaada jiraa sanarkaa dhiise deemaa jedhee duuka boota isaas illee kobaasaatti kadhachuudhaaf yookaan eeyyama abbaasaa wajjin hafuura abbaasaatii wajjin ta'uudhaaf yeroo hundumaa wajjin hin jira gara tullu sanatti wal ba'ee jedha. Kanaan booda gaa duuka boonni isaa bidiruutti ol ba'anii bishaan irra deemaa jiru. Yesuus Kiristoos jara wajjin hin jiru. Inni kadhannaa irratti hafe. Duuka boonni isaa halkan sanatu deemaa jiranii qilleensi amaan bubbeen amaan galaana sana bishaan sana irratti fuuldura jiraarraa dhufee isumayyuu barii iyyan daanqoo sadal qabaa sanaan halkan walakkaa darbee isa jiru gara bariitti deemaa kan jiru san in qorraa in cabbaa ganama sana
isuma irratti immoo qilleensi fuulduree jaraatiin itti dhufe. Qilleensi hamaan bidiruu jaraa kan kaasu kan jara gaggaragalchu ta'uu danda'a. Namoonni galaanarra deemtanii hin argin beektu. Gara Meeditiraaniyaanii kanarra illee yoo deemtan. Ijoolleen kara Liibiyaa karaa adda addaatiin deeman. Eega Awurooppaa galanii boodallee bishaan galaana arguu ijaan kan hin jaallanne meeqatu jiru. Maaliif waan dabarsan gatii beekanuuf. Bitaa yoo ilaaltan bishaan, mirga yoo ilaaltan bishaan, fuuldureen keessan, boodi keessan galaana wanti qabatamu hin jiru. Waaqumatti of kennuudha malee. Yeroo akka kanaa qilleensi immoo fuuldureedha haala dhufu abdii nama kutachiisa. Isumayyuu galaanarra deemnee, isumayyuu halkan kanaan deemnee gooftaan nu wajjin hin jiru. Yesuus nu wajjin hin jiru. Kophaa keenya deemaa jirra jedhaniitu jedhanuu qilleensi nu isin immoo itti dhufe. Baay'ee dhiphatanii baduu keenyaa jedhan. Maal nu wayya jedhan waliin. Yagguu kana baay'isanii yemmuu dhiphatanii jiran kana waan ta'e bishaan sana irratti argan. Kan nama fakkaatu akka namaa kan ta'e garuu bishaanicharra kan deemaatti dhufu waa tokko argan. Mee ilaalaagaa. Duruu jennaan qilleensa sana sodaatanii jiran. Halkan sanaan kophaa isaanii ta'anii kan jiran. Amma immoo galaana sana irratti nama fakkaatee kan deemu. Kallattii sanaan fuulduree jiraatti kan dhufe immoo waan tokko ala arganu baay'isanii sodaatan. Ekeraa waan argan itti fakkaata. Baannee alana dubbiin nuu dhumte jedhan. Eessa galla eessa lixnaa jedhan. Galaana irratti halkan dukkana waan arginu hin qabnu. Qilleensaeera galaanni keenya galaana kana qilleensa si'achi raasa. Isarratti immoo dabalee immoo waan arginu qabna. Laala waan gamatti waan immoo ija keenyaan hin argine garuu nama kan fakkaatu tokko dhufa jedhanii sodaatan. Inni iyyane. Bakka dhumne kanaan boode maaliif bidiruu kanatti ol ba'an? Maaliif isa dhiisnee dhufne jedhanii iyyan. Yagguu kana inni gamasee ekeraa fakkaatee itti dhufaa jiru jarri ekeraadha jedhan sun edaa qoricha jaraa ture. Yesuustu iyyuu bishaan irra deemaa galaan sana irra deemaa gara jaraatti dhufe. Ammallee Waaqayyo gara keenyatti dhufu. Yagguu dhufu sana hin sodaatinaa anaa jedheen. Jedhan. Gooftaa keenya, barsiisaa keenya. Yesuusidha. Waliin jedhani. Ana ekeraa miti, ana argitanii jedheen. Yagguu kana Phexros qulqulluun Phexros akka ijoollee al tokko hin jarjara. Waan arge tokkoof sarpiraayizii akka jedhamu kana inni dinqisiifata baay'isee. Bishaan irra deemuun hin danda'ama. Mee yaa Yesuus eega bishaan irra deemte eegas ta'e anis bishaan kanarra deemuun barbaada ajajii jedheen kottukaa jedheen. Yesuus kottuu jedheen. Yagguu kana bidiruu sanarraa atattamaan bu'ee bishaan sanarra deemuu jalqabe Phexros jedha. Yesuusin fuuldureetti ilaalaa galaana sana bishaan sanarra utuu deemuu egaa qilleensis jira maattus jira halkanis beektu. Halkan sana bishaan sanarra deemees hin beeku. Muuxannoo sanaa hin qabu bishaanirra deemuun hin jiru. Waan haaraadha kan hin arge. Amantaadhaan lafa jirurraa bidiruu sanarraa bu'eera bishaanirra deemaa jira. Utuudhuma deemuu gidduudhaan yaadi biraatti dhufe. Lafa jiru yaadate. Wanti kun akkamii maalirra deemaa jira isa jedhu sammuu isaatti dhufe. Experience inni qabu sana yookaan muuxannoon inni qabu sana namni bishaanirra deemuu hin danda'u isa jedhu sana beekumsa foonii sanatti sammuusaa yaadutti jalqabe. Qilleensadha. Yeroon isaa yeroo qilleensaati bishaan kana keessa bu'uu nan danda'a gaafa jedhu amantaa isaatiin shakkinni amantaa isaa keessa gaafa dhufu bishaan silaa Waaqayyoof ajajamtee isa baattee jirtu liqimsuun jalqabdee bishaan keessa gadi bu'uu miilla isaa wal kaasee irra dhaabbachuu nafee
bishaan liqimsaanii gadi deemee jedha. Yogguu kana Phexros maal jedhe yaa gooftaa koo na fayyisi yaa gooftaa koo na fayyisi jedhe. Maal Phexros amantiin kee maaliif irrate jedheen. Gooftaan oolchi jedhee gaafanni gaafatu. Maaloo yaa Phexros maaliif amantaan kee irrate kan amante malee kan hin amanin hin ta'in jedhee harka isaa wal qaasee gooftaan isa oolchee. Galanni gooftaa keenya Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Waan baay'ee kana keessaa baranna laala. Waan hedduu baranna. Tokkoffaa eessa turanii utuu bidiruutti waliin ce'in. Yesuusii wajjin turanii. Gooftaa jaraa wajjin turanii. Barsiisaa jaraa wajjin hin turan. Amma jarri isarraa addaan ba'anii deeman. Ala isaa wajjin jirtan qormaanni baay'ee isinitti nammaatu. Inni isin wajjin jira. Konfidensii sana isin irratti uuma. Itti amanamummaa sana isin irratti uuma. Na wajjin jira Waaqayyo jettu. Duuka boonnis akkuma keenyaa nama turan. Namuma miti akkuma keenya nama keessaa jara filate miti. Waan nuyi sammuu keenyatti dhufu jaratti sammuu jaraatti dhufu. Abdatanii manaa ba'ani. Abdatanii waan qaban dhiisanii isa duukaa deeman. Egaa Yesus Kiristoos nyaachisee quubsee deemaa gaafa jedhu gaafa amantiin deemu jalqaban. Halkan tokkoon sun bari'uu fi dadhabdee jechuudha. Duuka bootaaf. Itti dheeratte. Itti dheerachuu bichaa miti. Dukkana sana keessa waan nama sodaachisu sammuu namaatti waan dhufu waan baay'eetu itti dhufe. Yaa maatiiwwan Waaqayyo. Eegammoo rakkoo sana bariite yeroon halkan kun darbaa jirte eega jedhanii fixna eega jedhanii immoo waan arganii hin beekne itti dhufe sodaachise. In sodaatanii iyyanii. Garuu gooftaa jaraati fayyisaa keenya deebi'ee itti dhufe galanni isaaf haa ta'u. Dhiphina jaraa sana jararraa fageessee qilleensa galaana sanarra ture adabee kan qilleensi illee isaaf adabamu galanni isaaf haa ta'u. Qilleensa sana adabee galaana sanarra miillaan ajjechaa deeme. Waaqayyo karaa hundumaan qaba. Waaqayyo karaa beennuunis karaa hin beekneenis deemuu ni danda'a. Abidda keessa deemuu danda'a. Bishaan keessa deemuu danda'a. Galaana keessa deemuu danda'a Waaqayyo. Lafa inni hin jirre hin jiru. Waaqayyo lafa hundumaa jira. Bakka hundumaa jira. Eegatti mul'atee eenyummaa isaa itti himee booddee immoo kan Phexrosiitu nama dhiba. Nan dhufa kaa jedhee namoonni baay'een akka kana. Jireenyi keenya oddoo nyaata nyaatanii sanaa kaasee amma Phexros gooftaan oolchii amma jedhe sanatti jireenya keenya keessatti waan baay'ee ilaalla jechuudha. Namni amantaa qabu al tokko eega amanee rakkoon isarraan ga'u jechuu miti. Yeroo in amanne caalaayyuu qormaanni kan itti dhufu yeroo amanuu jalqabnuudha. Maaliin isa mo'annaadha jennu amantii keenya cimsachuudhaan waaqatti hafuudhaan namoonni tokko seera amantaa wajjin deemuu jalqabanii kennaa Waaqayyo laaluu jalqabanii utuu fagoon deemin bakka kaleessa turan bakka saqaama jaraat sanaaf tolu seerri sun kan irratti hin cimne akka barbaadan bayeen akka barbaadan galaa
ما إنني إبتمو ما إني ركتمو كرنا أكركناتي كنيلا لنو بايجو وانجيلا كل ربسو أكركناتي كنيلا لنو جو نياتا يرودا في مي أبساتي لغت آتيس أو مالا جدم إسو مالي لغتشو سنالي كنندن ديني ميكا جو كنما جايب سيسورا على ركنا غرو وانتسان هندم تجرى رتي الراوة وتومنا غوتورا وانت نياتا مجرو نياتشو كنندن ديني ميكا جرى وكبانا لكبم سقلي واقعيو تاني دغاو منا umarratti immoo sagalee kan waaqayyo eebotanii kan jiratti himu kan inni qabaanne immoo meeqatu jira addunyaan kun immoo yeroodhaaf nama gammachiisti malee yeroo booda nama boosisti abdii nama kutachiisti yeroodhaaf miidhaginisee babbareedinisee jireenya foonii kanaaf namatti waan toltu fakkaatti malee dhumnisee foonuma kanallee nyaattee fitti asumatti kana keessa kan bahu dandeenyu kan yootti siqan naman salphisne waaqayyo yoo kufne kan nu kaasuu danda'u waaqayyo namni addunyaa kanarraa beektu silaa baay'een keenya hin beekna miti yoo qabaanne fira baay'ee qabaachuu dandeenya harkarraa yoo waa qabaan waan harkarratti qabaannu sanaaf immoo jennee halkanii guyyaa si'achi kakaanna miti isuma yu qabne ala jennu nurkaa ba'a sassaabne ala jennu nurkaa bittinnoofti yeroo akkanaa yeroo harkaa waa dhabne illee kan nunni isine waaqayyo keenya galanni isaaf haa ta'u yoo amantaadhaan akka Phexrosii kana amantaadhaan deemuu jalqabne illee akka foonitti immoo dadhabnee naannoo keenya laallee waan naannoon keenya jiru nu sodaachisee waan gurraan dhageenyu nu sodaachisee qalbii keenya nu fuudhuuf illee shakkii keessa nu galche inni gooftaan amanamaadha isatti immoo maaloo nu oolchi gaafa jennu yaa gooftaan nu oolcha ala jennu immoo nu oolcha galanni isaaf haa ta'u meeqatu oole amaarraa waaqni nu eegee abbaan keenya inni samiirra jiru nu eegee meeqa keenya tolle ofiin of as arra geenye eegumsa isaatiin arra geenye mal kennaan waaqayyo kennaan hojiin waaqayyo waan guddaadha amantaadhaan deemnee amaarrallee shakkii keenyaan yoo galu kaan waaqayyoon waan inni nu taasisu waan guddaadha kanaafuu itti deebina seera boomsaa boqonnaa 35 lakkoofsa 15 irra seera boomsaa boqonnaa 33 lakkoofsa 15 irratti Museen waan jedhu tokko qaba yaa gooftaati na wajjin bahuu dhabaannaan ani hin bahu ummanni keessa hin bahu asuma teenya jedha waaqa wajjin deemuu barbaade torban dhufu isa kana irratti baranna waaqayyo wajjin adeemnu nu oolcha waaqayyo amaarraa nu oolcha amaarraa nu eega yeroo amma addunyaan abdii kutee jirutti bormaaltu ta'aa jedhee shakkiin isa keessa jirutti nu jarri amantaa cimnee jara kaanillee amantaadhaan cimsuu qabna jechuudha kadhannaadhaan yaa waaqayyo sitti hafe jechuu qabna jechuudha ndumti kee yaa waaqayyo sitti hafe jechuudha baannaan akkuma nama kaanii nama amantaan qabne waan shakkinu taanaan isa amantaa qabuuf isa amantaan qabne gidduu jijjiiramtumtuun jiru ta'a amantaa qabaachuun keenya yeroo addunyaan amantaa abdii isaa kutatu nu immoo abdii addunyaa kanatti horuu jechuudha waaqayyoon jaratti mul'isuu jechuudha dukkana keessa jiranuuf ibsatti qabuu jechuudha ibsi addunyaa ibsi ni dhugaa biiftuun dhugaa inni samii isee lammaffoo jedhamte gifti keenya dubaroo maaramii irraa kan dhalate Yesuus Kiristoosidha Amen. fayyinni isaa malee karaa eenyuyyuu jiru abdiin isaa malee karaa eenyuyyuu jiru namni isaan abdatiin jireenya barabaraas argachuu hin danda'u hobsas argachuu hin danda'u kanaaf Museen maal jedhee Yesuus Kiristoos immoo itti dabalee waan jedhutu jira Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 4 irratti
anatti jiraadhaa jedhe mukti lattuuni mukara sarraa hundee sarraa addaan baatee jiraachuu akka hin dandeenye isinis anarraa addaan baatanii jiraachuu hin dandeessanuu anaan jiraadhaa anis isinii wajjin hin jiraadhaa nun jedhe yoo isa wajjin yoo jiraanne firee gaarii kennuu dandeenya isaan latnee isaan guddannee abaaboo isaan baasnee firee gaarii kennuu dandeenya isarraa yaada keenyaan addaan baanaan karaa keenya jalqabnee waan shakkiin sodaan nu keessa galu taanaan garuu firee gaarii kennuu sana hin dandeenyu kanaafuu gooftaan oolchii jennee isa kadhannaa inni illee ammallee nu oolchu waan namaa jirurraa waan gurraan dhageenyu waan ijaan arginu amaa hundumarraa inni nu oolchu nagaansaa eegumsisaa tikseensaa yeroo hundumaan wajjiniin haa ta'u waaqayyo keenya maqaansaa agalatoommu gooftaa na oolchi wangeela Maatiyos boqonnaa 14 lakkoofsa 30